Manneen barnoota ifa boruu guddina addaa naannaa Finfinnee aanaa Sulultaa keessatti ijaaramaa jiru yeroo jedhame keessatti xumuramuun tajaajilaaf banaa akka ta'uuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi magaalaa Sulultaa beekse. Ijaarsi manneen barnoota ifa boruu Malkaa Hayyuu fi Lagaa Daaboo jedhaman baajata mootummaan qarshii miiliyoona 70 magaalicha keessatti ji'ootan 3 dura kan jalqabaman yoo ta'u yeroo jedhame keessatti xumuramuuf sadarkaan ijaarsa manneen barnootichaa aara gaaliirra jiraachuu hojii gaggeessitoonni dhaabbilee ijaarsa kanneen kan dubbatani. Obbo Fiqaaduu Laggasaa abbaa qabeenyaa fi hojii gaggeessaa Proojektii mana barumsa ifa boruu Malkaa Hayyuu yoo ta'an ijaarsi proojektii mana barumsa ifa boruu Malkaa Hayyuu yeroo jedhame keessatti akka xumuramuuf hojjetaa jirra jedhu. Yeroo ammaas sadarkaan ijaarsa mana barumsichaa 70 gaheeraa dubbatu. Naannoo ji'a 3 ta'eera amma erga jalqabne. Yeroo ammaa kana bilookiiwwan jiran hunduu hojiitti galamee hojjetamaa jira. Almoosti caalmaan isaanii qorqoorroo irra gaheera qorqoorroo rukutamaa jira. Kuunchaakii fi koornisni isaa hojjetamee jira. Almoosti yeroo ammaa kana akka ija maandisiitiin oggaa ilaallu 70% irra gaheera jennee yaadna. Kana malees proojektiin ijaarsa mana barumsa ifa boruu Lagaa Daaboo jedhamu kan baajata mootummaa qarshii miiliyoona 34 ijaaramaa jiru sadarkaan ijaarsa isaa yeroo ammaa 52% irra jiraachuu hojii gaggeessan dhaabbata ijaarsa mana barumsa ifa boruu Lagaa Daaboo obbo Alamuu Girmaas kan dubbatani. Saayitaan dubariinsaa November 20 kan calqabne garuu mobilizeeshinii wajjin December 2 kan calqabne jechuudha. Sababni itti turameef kan ittiin yeroon isaa argamu mobilizeeshinii taa'ee barbaanne osoo hin ta'in mukni kun wanti ture foorestii ture isa buqqisnee isa inni buqqee amma hojiitti galamutti xiqqoo harkifate malee erga calqabame as haala gaariidhaan saffisaan deemaa jiru jechuudha. Sadarkaan ijaarsa manneen barnoota kanneen ammaa fi kallattii kaameen deemaa jiraachuu kan himan dhaabbileen ijaarsa manneen barnoota Lagaa Daaboo fi Malkaa Hayyuu sadarkaa ijaarsa manneen barnootichaa Fana yeroo jedhame keessatti xumuruu fi hanqinni dhiyeessii meeshaalee ijaarsa nu mudataa jiru yeroo jedhame keessatti xumuruu fi sodaan nutti uumaa jira jedhu. Fakkeenyaaf simintoodhaan wal qabatee guyyummaa irraatu amma simintoo dhabneeti ani dhaabnee jirra guyyaa irraa kana. Gabaarraan argamu baay'ee rakkoo kan ta'e bara baranaa kana keessatti meeshuma kaanis elektiriikiif kan kaanii wal qabate kun rakkoo guddaa tokko. Simintoon baay'ee bittaadhaan yeroo darbe rakkannee jechuudha. As keessatti 680 jedhanii. Ishumallee dhabne itti fixuudhaaf waan calqabne itti fixuudhaaf jechuudha. Ijaarsi mana barumsa ifa boruu Malkaa Hayyuu jedhamu lafa qabiyyee qonnaan bultootaa irratti ijaaramuun qonnaan bulaa biraasi koomiin irratti kaasee ture jedhu abbaan qabeenyaa fi hojii gaggeessan dhaabbata ijaarsa LF obbo Fiqaaduu Laggasaa. Ta'us ijaarsa mana barumsichaa ji'a tokko keessatti xumuruun tajaajilaaf banaa kan ta'u ta'a jedhu. Uummanni naannootis waa'ee lafaaf maal darbee jira garuu amma inni ammaaf akka ta'eera rakkoo hin jiru. Kun xiqqoo hojii keenya xiqqoo akka duubatti deebi'u ta'e malee yeroo ammaa kana sadarkaatti wal harkaa fuudhinsa irra geenyu ji'a 3 kana keessatti xumurra jenneeti karoora keenya kan qabanne sababa kanaaf xiqqoo ji'a 3 kanarra gara ji'a 4 nu jalaa deemuun isaan oolle ammayyaa ji'a 1 keessatti xumurree wal harkaa fuudhinsa hin goonaa jenneeti eegnaa. Obbo Fiqaaduu hundee jiraataan sulultaa yoo ta'an manneen barnoota ifa boruu naannaa isaaniitti ijaaramuun ijoolleen isaanii dhiyeenyatti barnoota akka argataniifis shoora olaanaa qabaa jedhu. Inni kun asitti ijaaramuun isaa baay'ee gaariidha. Ijoollee keenyaaf waan na barbaachisaadha. Kanaafuu waan asitti ijaaramuun isaa rakkoo mana barumsaa jiruuf furmaata ta'a gaariidha. Godina addaa naannaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sulultaatti manneen barnoota ifa boruu 2 baajata mootummaa naannoo fi manneen barumsa ifa boruu 1 immoo baajata bulchiinsa magaalaatiin hojjetamaa jira kan jedhan itti aanaa itti gaafatama kantiibaa bulchiinsa magaalaa Sulultaa obbo Abiraam Gaaddisaati. Keessatti manneen barnoota ifa boruu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti bara kana qabaman keessa mana barumsa 3tu ijaarama. Manneen barnoota 3 kun manni barumsa 2 faayinaansii naannoon nuu kennu yookaan maallaqa naannoon uwwisu qarshii miliyoona 70 kan siquun kan ijaaramu manni barumsa 1 kan mana barumsa walee jedhamee yaamamu ifa boruu walitti argamu qarshii miliyoona 34.5 kan ta'u baajata bulchiinsa magaalaatiin kan ijaaramudha jechuudha. Sadaffaani rakkoolee hanqina manneen barnoota sadarkaa 2ffaa kanaan dura magaalaa keessatti ture akkuma godina addaa kanatti ture baallinaan hin hiikaadhameeti kan yaaddamu. Ifa boruun qonnaan bultoota qabiyyee lafa isaanii irraa kaanii fi maaliif lafti isaanii bakka buufamuu dhabeen gaafii keenya obbo Abiraam gaafannedha. Qonnaan bultoonni muraasni beenyaa osoo hin nyaatiin hafan ni jiru ture.
yeroo sanatti haga beenyan process ta'ee xumuramutti hojicha dhaabbachuu waan hin qabneef hatattamaan abbaan kontiraaktaricha akka hojiitti galu namoonni mirga beenyaa gaafachuu bakka barumsa argachuu qaban dhufaan akka waliin dubbatan waliigalleeti kan hojii kanatti galame. Gidduutti raawwiinsaa xiqqoo kanaan dura namoonni beenyaa nyaataniif beenyaa hin nyaatin akkasumas immoo erga tokko wal bakka barumsa argachuu qabnaa ijoollee keenyaafis nuufis kan jedhu kanaan xiqqoo harkifannaan tureera. Yeroo ammaa kana almoosti waliigalame namoonni beenyaa argachuu osoo hin argatin hafan argachuu qaban namoonni kanaan dura beenyaa nyaatanii jiran laficha irratti rakkoo osoo nuumin. Bakka bu'umsa karaa ittiin argachuu danda'aniin karaa qajeelfama lafa bulchiinsa lafaa eegan akka itti deeman taasifameera. Qabatamaadhaan kan miinyi nyaatiin jedhamee adda ba'es kophaatti adda ba'ee hojjetamee fi ammatti rakkoon toora kanatti jiru hin jiru furamee waliigalameera jechuudha.